akka waan Oromoodhaa beekanitti maaliif xiqqeessan? Laali isaanii faarsitee dura dursoo mootummaan kun akkam ture nuti laali gaafa isaan gabbaanii artistii Oromoo kan sabaaf quuqamu artistiin ummataa ijaa fi gurra laal. Artistiin saba tokko daawwitiidha. Akka daawwititti aadaa fi quuqaa fi gaddaa fi gammachuu saba san keessa jiru kan baasee mul'isutu artistii ummataa jedhama jechuudha jara keenya. Artistii ummataa fi baandii dhaabaa adda baasaa beeka. Artistoota ashaagiree dheengadda walitti qabee obbo Qumaaru walitti qabee itti haasaa ture. Preachii itti godhaa ture. Artistoonni kuni artistoota garaa artistoota mootummaa dhaabbilee mootummaa faarsitu. Mootummaa faarsitu artistoota baandii mootummaa jalatti hundooftee isaaniif hojjechaa jirtu jechuudha. Kaka keekiyyaa badhaadhaa kun faani, kaka Hacaaluu Gootaa Hacaaluu Hundeessaa faani artistii sabaa kan gammachuu fi gadda hawaasa isaa bifa aartiitiin dabarsu jechuudha. Isinii galaami. Jarri kuni artistii sabaa hin jaallattu. Quuqamaa sabaa hin jaallattu. Jaawar Mahamad kan sabaaf dubbatu hin jaallattu. Maal barbaaddi? Warra dibbee fi harka koo. Warra dibbee fi harka koo. Amma akka keekiyyaa badhaadhaa bar takka takkaan lafa kaa'eera. Keekiyyaa badhaadhaa namichi iskiriptii barreesses nama ajaa'ibaati duuba. Isaan maal barbaadan duuba artistii sabaa kana ni balaaleffatu. Aktiivistii sabaa ni balaaleffatu. Sheer gochuun irraanfatina asii. Sheer gochuu warri yaada tokko qabnu sheer gochuu facaasuun irraanfatina. Akkam jettan isaa? Artistii sabaa ni balaaleffatu jechuudha. Quuqamaa sabaa ni balaaleffatu jechuudha. Nama haqa dubbatu ni jibbuu jechuudha. Ni xiqqeessuu yaalan jechuudha. Nama hayyuu sabaa dhugaa kan dubbatu akka Jaawar Mahamad kan haalli biyya keessa deemaa jiru isa quuqee beelli gidiraan hidhaan ajjeechan jireenyi qaalahuun ummanni ukkaanfamuun isa qeeqee sabaaf dubbatu isaaniif duuba akka malee caqiinsa guddaadha jechuudha. Muddamiinsa guddaadha jechuudha. Jaawar Mahamad nama akka Jaawar Mahamad kuni isaan qeequ rakkoo biyya keessa jirtu ummata kanaaf sagalee ta'ee dubbatuu caalaa Eeltiraa, Faannoo, Tigraay, Jibuutii, Keenyaa, Soomaaliyaa walitti dabalamtee lola osoo itti bantee isaaniif gaariidha duuba laal. Warri kun hundinuu walitti cafaqamee lola bilchiginnatti yoo bane isaan irra gammachiise jechuudha. Jaawar Mahamad isaan qeequrra jechuudha. Nikuleera caalaa, lola caalaa, taankii fi maarree fi dirooniif jinni humna hidhate caalaa ka isaan sodaatan Jaawar Mahamad jechuudha. Jaawar Mahamad humna isaa beekan jechuudha. Sheer gochuun dagatina, sheer gochuudhaan dabarsaa isin laal, dabarsaa. Duuba nuti yeroo isaanii warri jireenya Ameerikaan beeyne ka Ameerikaa keessa waggaa 15 jiraate, waggaa 10 jiraate. Ameerikaa fi Itoophiyaa walitti kompeer godhuu yeroo isaan barbaadan. Faarsitee bultoonni kun. Faarsitee bultoonni jiruun Ameerikatu maal akka taate hin beeyne. Faarsitee bultoonni Ameerikaa keessa jiraatanii seeraa fi heera Ameerikaa hin beeyne. Zizo welcome. Akkam nagaa fayyaadha welcome. Faarsitee bultoota irraa quufaa jirra boleessoo. Ifi bilchiginnaa harree udaanuma siitiin guban hin jenne. Isii gubuu jirraan laala yeroo kiyya. Sheer godhaaf irra dabarsaa. Dhahi jalaa jechuun jirra. Dhahi jalaa boleessoo laal. Egaa xurumbaa bantii dhahi jalaa jechuun jirra. Kijiba odeessiti dhahi jalaa jechuun jirra. Saboona. Laal duuba yeroo isaanii jiruu Ameerikaa jiruu Itoophiyaa fidanii amma Itoophiyaa tam jiruu Ameerikaatii waliin kompeer godhan yaa jira keenya. Yaa faarsee bulaa kiyya kan Ameerikaa keessa jirtu. Yaa faarsee bulaa jiruu Ameerikaan beeyne seeraa fi heera Ameerikaan beeyne atin Itoophiyaa gaanfa Afrikaa keessa jiruu qaala'insaa fi beelaa fi gidiraa hiraaran number 1 baati. Lakkoobsa tarree tokkorra jirtu. Ati Ameerikaa guddoo tanaan akkamitti waliin madaaluu yaadii gootamee abboo kiyyaa. Ameerikaa waggaa 250 systemically, economically, diplomacy addunyaa irratti ijaaramtee zik gadi gootee akkaataa namni itti jiraatu jireenya waliin jiru yoo qaaloytes
haala itti wal madaaljittee namni kun ittiin jiraachuu danda'u. Nama kamuufuu sitti ziina siitiif dhalataa biyya siitiif mirga sii kabajjee akkasii jiraattu. Mee atiin karuma kamiin Ameerikaa fi Itiyoophiyaa jiruu qaala'insatiin lakkoofsa tokkoo lakkoofsit. Anaa fi asin naa himuu barbaadda kompeer wali goote Ameerikaa fi Itiyoophiyaa. Biyya beeloftu biyya girgiraa jirtu. Eenyu biree waash godhuu barbaaddate yaa faarsee bulaakii. Mee faarsee bulaakii xiqqoo tasgabbaayi. Dura jiruu Ameerikaa tana baradhu. Ikaanamiin biyya kana akkamitti bildita? Haalli agartee uummanni Ameerikaatti jiraatu akkami? Mootummaan Ameerikaa akkamitti biyya kana hawaasa isaa itti tiriit godha? Ameerikaa dhiisiyyuume Ameerikaa dhiisi. Ameerikaa jechuun dachii fi samii walitti kompeer godhuu jechuudha. Dachiif samii walitti dhiyeessuudhaaf yaalii godhuu jechuudha. Si gala Itoophiyaa fi Ameerikaa jechuun. Ta Itoophiyaatti dhiisi, Ameerikaatti dhiisi. Mee Keenyaa fi Itiyoophiyaa walitti kompeer naa godhime. Keenyaa ollaa jirtu obboleesso. Keenyaa ollaa jirtu. Ta ikaanamiin silaasoo biyya mootummaa gaarii qabaatu taate Itoophiyaan caaltu. Biyya namaan agartee population namaatiin Itoophiyaan caaltu. Qabeenya silaa Itoophiyaan caaltu. Kan garuu waggaa 7 guutuu ikaanamiif dippiloomaasii fi biyya burkuteessee namichi kun daaraa godhee Keenyaa gadi taasise. Arda Keenyaa waliin kompeer naa godhime. Keenyaa xiqqittii waliin kompeer naa godhateera. Jiruun biyyaan baatu qaaliidha. Jiruun Ameerikaan leen hin qaalite. Ameerikaan ifaan qabdu. Ameerikaan baarree qabdu. Ameerikaanuu ifaanuu barni dhaama. Ati yeroo Ameerikaan taasiftu tun tami. Dachii jala jirti moo akkami? Ameerikaan ati Itoophiyaa wali kompeer godhuu barbaaddu kan ifaan qabne tuni Ameerikaa dachii jala jirtu moo Ameerikaa tami sin jechuu jiraara. Sheer godhe deeroo sheer godhe biraan gahe. Faarsee bulaa Ameerikaatii fi kan biyyaa addaan baafnee ilaalla. Ameerikaatii fi kan agartee osoo Ameerikaa keessa jiru sammuun isaa baaksii keessa jiru. Kan osoo Ameerikaa keessa jiru fiizikaalii malee sammuun isaa yaadni isaa jiruun isaa akkaataa dur baadiyaa Oromiyaa keessatti jiraachuu ture. Asitti illee jiraatu. Qorqalbiin isaa, yaadni isaa, haasawufni isaa, jiruun isaa baras taa'ee daalara aawariidhaan 50 dalagu, 20 30 dalagu Itoophiyaa cheenji godhata baramma faarsee bulaan kun. Maallaqa Itoophiyaa cheenji godhatee waggaa 20 taa'ee bara deero nu sarafa Itoophiyaatu hin beeknu bara takkaan dhaynillee sarafa Itoophiyaa hin beeknu. Jiruun teenya jiru biyya kanaa waliin jiraanna garuu jiru ambaati waliin comparing goon. Maaliif ambitilleen akkati jiraatu qabdi, Ameerikalleen akkati jiraatu qabdi. Never compare with American life style and biyya biraa jechuuki even Canada kanaawu. Si galaami. Diaspora sammuun isaa qorqalbiin isaa guutumaan guututti biyya keessa jiraatu. Kadaalara 20 dalagee as taa'ee halkan kana kaalkulee godhaa bula. Allah Itoophiyaa yoo deebise qarshii gamnaa taati. Maallaqa Itoophiyaa yoo deebise qarshii sarafnis kun gamnaa ta'a. Doolara birrii 20 qarshii 30. Doolara 2,000 yoo ji'atti 4,000 argadde kaalkulee godha. Birrii Itoophiyaa deebise bara. Birrii Itoophiyaa dagana. Birrii Itoophiyaatti 10 dagana. Aboon birrii Itoophiyaa dagana dala. Laal waggaa 20 as jira bara. Waggaa 20 as jira bara. Warri akka falmataa ibiroo kun faan waggaa 10 faa 15 faa maybe more than that. Warra akka caffeeraamis maanoo tuksifne miira keessa galchine inni tiyyaanna baasii gaafa akiraa keessa jira. Sabboona hojii isaa haa nyaatu. Sabboona artist sabboona hojii isaa haa nyaatu. Hallayyaanni keessaan baane galchee sun rahmatullaahi jennaan rabbi isaa haa araaramu. Caffeeraamis rabbi isaa haa araaramu. Dafqaan bultootaa fi haqaaf falmattoonni akka keenyaa miira keessa galchine taphaan ala goone. Taphaan ala goone. Si galaan si jedhe. Suni amma tiyyaanna baasii yaa rabbii kiyya tiyyaanna baasii keessa jira jechuudha. Ibidda soo hin beekin ifittu qee ufitti qammaseeti yaa rabbii kiyya maaluma fittu qe jechaa jira laal. Masjida dhaqee du'aa godhachaa jira. Adeeroo du'aa hin feeti sin baaftu seera Ameerikaa jala. Si gala. Kana ci xajjeefne bira dabri. Gaa caffeeraamis kana rahmatullaahi. Rabbi haa araaramuuf. Sabboonan hojii isaa argata. Miira keessa galchee namicha fuudhee hallayyaanni keessaan baane dirgim na Allah abbahaku guyyaa na Allah buku waslaatta
أبو شكلك يعني زيزون تكون على أبو شكلك سيقلا ونسيجا سيقلا كن دبر رحمة الله شافي رامس رحمة الله جداس شافي رامس رحمة الله ربي هارا رموف ربي تياتولو نمي جبر إيجا نمي جبر اسمه فوري بري زك كده سبورم بر إيه سبا سهرة كوري يسافر في التوكي إيجا يسافر في التوكي ديرو biyya kana keessa funni jechuun hin ta'u wanni akkasii. This is America, man. America, bro. Eega sabboonaa fi qammaste adeero haadhi isaa raahee dirgim sigala wada sin jedhe rahmatullahi jedhasa bira dabra amma falmataa ibroo akka nama agartee bishaan fudhatee hoomacha qaqqabachaa jiru deebisna ifi haftaamu mata guddaa faa warra keekiyya irra duulaa jiru artistii keekiyyaa kabajamaa jaalatamaa dhala agartee falmaa dhala mirga namaa eega naal abu shakla akka saboo siizona tolche لا الله وشكلك والله بالله نعلة الله عليك بو والله بالله سلا مرة سي ولك أبني سلا كارتون غاربيجا كيس كاني سلا هنشوف التوفى سلا والله فارسي تيبل توتلال بيام باكيس جراتة سموني ساني باكسي كيس جروبر أجمعت كله سيجلا كارتون كناف ديبي في ندوبا كارتون أما باكسي كيس جرو سموني سا باكسي كيس جرو كأما تكساس تاو كنا كأمريكا دفع تكا تكساس كيسا باي مينيسوتا دفع ديبيا تكساس مينيسوتا دفع تكساس ديبيا أمريكا إيسا كجرتو يوم بإيسا أمريكا مالك كتاتي سيرا في هيرا environmentin أمريكا مالك كتاتي نمن بينه كنا survive تاورا في هذه كورا ملا يرون تاني رونغ تايمي موتوما سبورت كورو دفع ساقل غلطي arrati yaanna baasii akka nama bishaan fudhateet hoomacha qaqqabata laal hoomacha qaqqabata eega duuba jara keenna faarsee bulaan kuni jaawar irratti maaliif duulaa dhuguma jaawar Mahammadii jiruu dhuunfaa isaatii fi kaampanii isaatiif naalola naa qabsaa haadha qabeenya dhuunfaatii fi wanni ni post godhaa jiru kun benefiti dhuunfaa isaatii fi reefu Maammee Yusuf tokko waan gaarii dubbate beektu Maammee Jabanaani waan gaarii dubbate waan hedduu namatti tolu waan faarsee bulaan galin waan isaan beeyta gubbarraa gad haasan upside down haasan laal isaani waan isaan beekani waan barreessanii keessanitti ergan qaraan malee sammuu isaanii keessaa xiinxalanii hiyaadan jechu isini galaami wanni ni reefu dubbate tokko ragga jabeessuuf Maammee Jabanaani Jaawar Mahammad kana aruusa ilillii Dr. Ilillii qeerroo yaamatee isaanii dhiichisaa turanii qeerroon qabeenya dhuunfaa isaatiif yookiin immoo kaampanii dhuunfaa isaatiif suudhaaf qabsaa turanii jedhe dhugaa exactly. That's the point. Point in isaan lose godhan. Isaan jalaa baddila. Laala obboleessa kiyya. Yaa faarsitee bultoota waan rakiishaa, waan ajandaallee hin taane, waan agartee hin bitamne yeroo kanatti isiniifillee hin gurguramne, waan uummanni Oromoo fi sabaaf sablammooti isin madaalee isa wanni kun haganuma takka agartee yaaddi isiniin jedhanii alanchanii akka isin tufan isin godhu yaada rakiisha akkanaa kana yeroo isin fiddallan. Qeerroon Oromoo bara Jaawar Mahammad qabsoo eegale osoo hin taane qeerroo ganamaa yaadattu isin hin beektan ammoo OPDOdha gaafas Tigreefaaf ergamuu turtanii maal irraa beektan TPLFif ergamuu turtanii maal irraa beektan haala qabsoo Oromoo kana qabsaa'onni Oromoo maaliif akka qabsaa'aa turan qabsaa'onni Oromoo bari yoo dandeenye ni bilisoomsina yoo dadhabne ilmaan itti guddifnaa jedhan jeneraal Waaqoo guutuu Rabbi jannataa naa qalanisu jaarraa abbaa gadaa faan itti wareegamanii gangalanii bilcheessanii qabsoo Oromoo kana waddanii akka agartee qeerroon baallee harkaa wal fuutee hamma bilisummatti wareegamaan qabsoo kana tinnistee haga bilisummatti geessitutti dhiigaa fi lafeedhan wal kakachiisanii baallii walitti dabarsaa siin gaan qeerroo kennan
gaafa paartileen Oromoo laamshaftu, gaafa paartileen Oromoo qabsoo irraa laamshattee gara deemtuu fi gara galtu wallaaltee dhaabbileen adda bilisummaa Oromoo faan hayyoonni Oromoo callisanii waggaa meeqaf cal jedhanii qeerrooni nuti ofii keenyaa falmachuu qabnaa waan qabsoo abboota keenyarraa dhaalchifne nama tokkollee hin eegnu itti gaafatama tokkoon keenya wareegamatti kaffalle saba keenya ummata Oromoo kana walaba baasuudhaaf bilisoomsuudhaaf nafsee qaqqaalii kenninee itti wareegamne bilisummaa fiduu qabna, diina ofirraa buqqaasuu qabna ka jettu dhaalmaya abbootii keenyaa kan yoo dandeenye hiddaan buqqifna, yoo dadhabne ilmaan itti guddifna ka jedhe ilmaan generation qubee ka isaan itti guddisan qubee generation lafaa itti kaatee akka dhiiratti falmattee liideraan Jaawar Mahamadiin hoogganamtee tarsiimoodhaan masakamtee saba keenya bilisa baasuu qabna, diina ofirraa buqqaasuu qabna kan jedhu dhiigaa fi lafee isaaniitiin itti wareegamanii qaama itti hirdhatanii in saamamne malee in nurraa xalafamte malee bilisummaa san diina nurraa buqqiftee nuu kennite jechuu bilisummaa. Eenyuuf wareegamte? Ummata ofiitiif, saba ofiitiif. Dhala dhufuuf wareegamee dhalli dhufu bilisummaa haadhan dhamu jechaadhaaf wareegamaa turan malee Jaawar Mahamadiif qabsaa'anii hin wareegamne jechuu. Kuni siyaasa rakishaati jechuu. Maammee galatooma garuma irratti gajjabeessuuf. Kun siyaasa rakishaati. Siyaasa rakishaa namni takka yeroo kanatti in 21st century keessatti namni sirraa bitatu hin jiru jechuudha. Laal wanni isaan amma muddamanii keekiyyaan gaafa qabsoo Jaawar Mahamad yeroo inni finiinsee sabaaf sablammoota biyya sanii waliin bar Jaawar Mahamad amma akka kingitti bar akka bar prime ministeritti akti godhu jira. Jaalattee jibbitee Jaawar Mahamad ammaan tana yeroo kanatti yeroo feena nu jarjaran qabnu. Bololli hin jiru. Maaliifi bara 2018 qabsoon teenya waan saamamteef waan nu jalaa xalafamteef nama akka Abiy Ahmadiin kana booda akka hin xalafamne qeerroon itti wareegamtus wareegama hirdhisnee wareegama xiqqaadhaan yeroo fudhannee angoo biyya sanii jaalanne jibbine Oromoon qabattee fedhii fi dantaa saboota xixiqqaa eeyidee biyya kana bulchuu akka itti fuftu irratti qajeelatti gadi fageenyaan irra dalagu jira yeroo isaanii fudhatanii suutala slowly hagasi qabdii haanuu qabuuti angoota nama haa qabu namichi haa deemuniini haa biyya walii girgireessu hagasi sigala moona sin jedhu akka durii sanii miti amma akka lama nyaadhamnetti akka sadii nyaadhamne akka afur nyaadhamnetti akka yeroo afraffaa kana sirna biyya sanii hiddaan buqqisne sirna Oromummaa fi walqixxummaa akka gadhaabnutti irra dalagu jirra. Maa eenyu waliin sabaaf sablammoota shareholderii barbaadan kamu ka biyya san kee jiru. Osoo saba xiqqaa jenneen tuffanne, osoo wallaala jenneen tuffanne, shareholderii isaa kennuufin wal mariidhaan agartee wal dhageettiidhaan waan kenninee fudhannu jira. Waan isaan nuu kennu jira mirga waloo keenyaa eeyne biyya Itoophiyaa jedhamtu tana waliin bulchuudhaaf amma kana booda qabsoon guddate Itoophiyaa amma qabsoon teenya qabsoo Itoophiyummaati Itoophiyaa kana diina jala baraaru bineensa waraabessa lafee nama qorqu kana jala baraaru laala qabsoon hangasii maal goona maraatan kuni ka gaafa Jaawar Mahamad waraa jaallee jedhe irraa namni irraa harca'ee baabura isaa irraa harca'ee akkuma viidiyoo keekiyyaa keessatti agartan irraa harca'ee arda warra dibbee dhahuu fi faarsee bultoota dibbee dhahu qofaan naanna'ee bara. Oromoo agartee kutaa fi kutaa waliin naqee amantii fi amantii waliin naqee wal jibbisiisee kaadiree isaa dalagdu wal nyaachisee dugda walii galchee asii yoo dhufu kanatti asaasa kun si ajjeesuudhaaf kun nan jaalata kun maarreedha kun agartee an sababa jimmatee fi an sababa agartee wal jimmaa fi wallagga wal nyaatti arsii fi harargeen kunoo maarreedha shawaan maarre uummata Oromoo bira dabree wal ficcisiisee sabaaf sablammoota biyya sanii Oromoof Amaara duyda walii galchee Tigree fi Amaara duyda walii galchee sabaaf sablammoota biyya sanii walitti diina godhe alhamdulillah ardha shirri isaa sun akka misaa'ila Iraanitti dhoohee jira jechuudha. Misaa'ila guddaa san kan inni bum dhoosanitti ilaal dhoohee ziiroo ta'ee harkaa
kashafee ummanni Itoophiyaa irratti baree, Oromoon irratti baree, ministeeronni gurguddaan irratti baree namicha na alaatullaahi aleeka jedhanii ni jiran jiru jechuudha. Namichi ka dibbe warra faarsitee bultoota dibbee quutuu fi isa qofaatu hafe jechuudha amalaan. Kana arganii warri amma dibbee dhaanu kun, warri xurumbaa afuufu kun, faarsitee bultoonni tokkoo fi tokko isa dhumaa jechuudha. Tokkoo fi tokko gartee takkaanii baraaramna. Iyyinee waan qabnu hundaa fayyadamnee aftaamu mataa guddaa faa amma irrawaan inni haasaa ture gartee. Koota biyya keessanii galaa, koota laal kaartoonota kana mara haftaamu lamurraa qabi. Falmataa ibiroo faa miskiin takkaa biyyan deebiin kabar binifiiti kajeellaa fi propoozii galfatee bar eegaa jiru. Sabab bar inni bar kanaa bar. Inni bar caffee raami sobee propoozii wahii galfatee biizinasa yoo mootummaan kun tasgabbaa'e, you know, application sun gaafa approve ta'eefi waan tokkoon dalagan. Basically dhuunfaa faayidaa dhuunfaa isaaniitiif jechuun hundi isaanii. Garaa guuttatanii buluuf, dhimma uummataa dura, jiruu isaanii dura dursuu, dantaa takka hin qaban dhimma hawaasaa jechuudha. Obbolo mee ganda isaanii uummanni keenya ganda keenya keessaa baane keessaa akkamitti jiraataa jira yoo bilbilee gaafatan hundi keenya. Jiruun qaala'ee boba'ii dhabamee biyyi hallayyaa deemaa jirti. Kunoo Jaawar Mahamad maxxansaa jira. Gaaziin jiru yoo akkana deeme in couple months biyyi tun maal ta'uu deemti garaa guuttatee bulaan hin beekan duu faarsitee bultoonni. Amma tokkoo fi tokko duuba ajanda siti. Tokkoo fi tokko isa dhumaa. Sheer godhi waliin gahe. Tokkoo fi tokko isa dhumaa jechuudha. Waan qaban hundaa. Obbo Qumaaruun kiyya qumaarri isaa harkaa fashala'ee Oromoo fi sabaaf sablammoota Itoophiyaa guutuu erga deeggarsa biraa dhabee give up godhee booda maal godhe? Ummata kana tokkoo fi tokko hanga dhumatti nuti dhidhiitachuu qabna bakka. Dhidhiitachuu qabna. Akkamitti dhidhiitata? No matter what isin duuluma bakka waanuma taane haasaa jedhaniin bakka. Biyyi guddattee, biliciidha, Adaamaan mishoomtee, karaa ifaan galee, bishaan nuu galee, kunoo bildingii kana haaromsanii, maarree godhanii, jennii godhanii, bar biran dabartu bar Shaashamanneen seentu bar misooma isaanii kun bishooftuu gadi dhufu bar. Baaleen seenu, Harargeen seenu, Wallaggan seenu, Gujiin seenu, Jimmaa fi maarree naannolee Itoophiyaa kana hundaa injiru misooma biraa. Misoomee jira Finfinnee kana qofa yaa. Karaa kana peentii dibanii, billici godhanii artifishaalii wantii kanaan. Bakka kana haasaa jedhanii bakka isin kana haasaa. Kana haasaa jedhanii. Isin galaam. Amma tokkoo fi tokko qaban amma jarri chaansii takka hin qaban. Namichi fixee jira waan mara. Waan silaa diraamaa duraan silaa taphatee ittiin umrii dheereffachuu barbaadu hunda isaa xumuree jira jechuudha. Diraamaan harkaa dhumatee jira jechuudha. Takkittiin maalidha? Hanga dandeessanii jedhanii warra amma faarsitee bultoota kana faarsitee bultoota amma biyya alaa keessa jiranii biyya warra amma jireenya Ameerikaatii fi jireenya Itoophiyaa waliin compare godhuu barbaadu kana dabalatee jechuudha. Ay shaagire. Duula geggeessaa dhiniin bakka duula geggeessaa. Sigalaami. Asoosaan Jaawarii booyanii keekiyyaanii bombii itti fanaddae bombii itti dhoose duuba bombii ajaa'ibaa kasaan raafuu hin dandeenye dandamachuu hin dandeenye. Dhayi jalaa jedheen abboo. Dhayi jalaa aboo dhayi jalaa. Dhayi jalaa aboo dhayi jalaa. Dhayi jalaa aboo dhayi jalaa. Keekiyyaa yeroo bombii kana dhoosu faarsitee bultoonni yaa rabbii kiyyaa eessa dachiin tun na liqimsiti. Samiin tun na fudhatti. Yoo jedhu wal duraa duuban duulaa gahumna isaanii geggeessan jechuudha. Warra nyaateen quufiin faa warra akka miskiina wallahi billahi miskiina garaana nyaate aljaziira tokko faa wallahi aljaziira tokko faa garaana nyaate wallahi. Mucaa sun gaafa Dubaay jiru akkam jira? Gaafa Dubaay jiru wallahi fuulli kun gugguutamee barbareedaa bar. Amma yoo agartan bari fi faarsee bulaa guyyaa durgoo nyaatee bulaa.